Akkam jirtan nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u obboloota koo kiristaanaaf musliimaa nagaa koodha waaqayyoof haa galatu. Amantii fi kutaadhaan osoo hin jedhin waan qabdanii na bira dhaabbadhaa tsalootiidhaanis obboloota koo adaraa keechan annaa dhukkubaa akkasumas immoo ani waraqaan qabu osoo lubbuun jiru biyyatti na galchaa annaa dhukkubaa isiniin jedha obboloota koo. Namni fayyaa qabdu namni waaqayyo sodaattu viidiyoo kiyya kana share doitiin haa godhi. Warra follow gurguddaa qabu biraan naaf ga'a adaraa keechan obboloota koo. Waaqayyo fayyaa isiniif haa kennu. Waggaa lama oliif dhiigni koo karaan dhuraatiin nabaa mana yaalatis hin deemne waraqaas hin qabu. Amma immoo biyyattan galuu barbaade please waan na bira dhaabbadhaa. Dhageettanii jirtu hordoftoota kiyya obboleettiin teenatummaa jetti. Osoo na dhukkubuu waggaa lama fixeetiin jira. Baay'ee na dhukkubaa. Marsaa laguu kootii karaa handhuuraatii narraa natti dhufaa jedhaa jirti. Obboleeyyan kiyya. Rabbiin nama haa eegu. Hunduma keenyaa warri biyya namaa jiru namni biyya namaa jiru kun wallaahi baay'ee ulfaata jechuudha. Jireenyi biyya namaa kun baay'ee ulfaata. Ana obboleeyyan kun kiyya wanti kun miidhama ta'uu danda'a. Maaliif hundumti keenya warri biyya namaa jiru kun miidhamaadha jechuudha. Miidhamaadha wallaahi. Maaliif jennaan yeroo baay'ee jechuudha akka waan ati dhiira taateetitti waan ulfaatu fa'aatti si erganii waan ulfaatu fa'a darajaa ol baasii gabbuusisiin jedhanii waan ulfaatu fa'a makiinaa keessaa buusisiin jedhanii isinii galee waan ulfaatu fa'a dhiibisiin jedhanii mana keessatti kana gonguma itti hin dhiyaatina. Maaliif dalagaan mana sanii isinitti hafu malee waan akkanaa godhaa isiniin jennaan waan humna keessaniiti ol ta'e keessaayyuu siliindarii gaazii. Inni kun fa'aa tokkoffaa miidhama namarraan gahe. Lammaffaa bishaan kartooniidhaan makiinaa keessaa guurtan. Amma ijoollee sadii fa'aa walirratti baattu jira. Inni kun sirrii miti. Tokkoon guurii habiibtii deddeebitee guuru saasii wayyaa bara. Gisee tokkoon daddafee fixee dalagaa biraa eegalaa jechuu odoo hin ta'in isa san tokkoon guurtee fixee suuta jettee dalagaa kee eegaluudha malee yeroo kee daftee itti fayyadamuuf of hin miidhinaa dhugaa isiniin jedha. Hin dandeenyu jedhaani bakka waan hin dandeenyu jedhaani. Birriin hadheesiin isin nuu kafaltutuun bar miidhama keenya nuun deebistu. Amma micayyoon kun kunoo waggaa lamudoo dhukkubsattu dalaydee kunoo na gargaara garuma biyya kiyya garuma maatii kiyyaa na galchaa jedhaa jirti. Kanaaf birriin hadheetti miidhamnu tun miidhama keenya nuun deebiftu boru. Fayyaa wanni caalin jiru. Yoo fayyaa qabaatte dalaydaa jechuudha. Kanaaf waan humna keessaniitii olitti hin deebinaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Dida